كو سلام تامي سنجرا قافة تايرون قرا مسنجرا سيانو مسنجرا كو وانا دات congratulations ويفكاتا وكما وانا إلي إب فمي بولي ما مسنجرين جدا يرون قد قد سياسا سين وچورا أورابي سنسي مالي نمان سيني كان وارو بني بولي وانتا جندا سيغو ري چورا إشين دوت يجر تيمو كوي كاد كان أجندا وانت سين سببي سين أجندا رتيتا دنگا فتاجر تنم دي بيسي دي بامبلي آسا ومتيان إشين كان لما توشي إدير كيدا ورابي مو وتما ورابي جيدو فتما إرغمون في دابولي ميك أتر غمارا إجولين إن شاء الله تشنكرتاني تقلباني كوالوكون كلامو وياسنا كريمين أفو كيمساني فولا جالج ساني وراباني كدي باسارو دابو أبي جانس غافين كابا مواسر رتي غافين هذا برستانو الله وصوم فتنا زد صدمت أوان آخولين أنا كابا فانكيد خسير كوبا جرا كابا معاملة في تنبادي كويتي غافزنا دابو لك دي بهاجرا نو فولا جرارا دابو جرابا دابو برابا هاجرا نو جچورام كنرغانو جورج كل موجة چورام اوفيس دي ميچا ميباي جدا جچا سيگه ستوان تي شوت سكرين غودا ميگسا جچودا سيگسا كنا كم ميچا ميباي انا سو متي وابا ينا سو wanti adda say godhu kanadha wantoota kana malee daabboon hunduma durutti gadi ba'a. Gabaabadhumatti ati wannati jedhaa jirtu daabboon bakka hundaayyuu gadi ba'aa jira. Kutaa hundarraayyuu gadi ba'aa jira. Daabboo situ ija naman guutu naman gammachiisu mataan nu cabsitee piroofaayilii gurraacha fudhachuu barbaadde. Akka iluutti mataan nu cabe amma daabboo gadi aanaa jechuudha. Iluu bakka buutii munaffata akka iluu bakka buutu. Iluu bakka buutu. Zimmedi waa'ee lunkaasin iluu bakka buutu kun eessatti beennaan. Durani ko isheen dhiirota keenya yoo arrabsaa turte no kana miti iluu yoo taate iluu bakka buutu iluu bakka buutu garuu isheen akka iluutti maaltu mataa si cabsere iluu keessa dhaggeeffadhu garuu maanni yoo jette Sasina fatte male wallahi gurraacha kan qabri cabse ba meeqatu jira gurraachuma sarra hindu ba no ina jolle filatu minota guddisiif jolle filatu harka kootirratti dhiyeesse nama jechuun ijoo namni hoo harka dhabdee eenyumtu sin jaallatu har'a garuu rabbiin waan hunda samdee jijjiire uffata miti anuuyyuu kunoo namaaf hin ta'a sinii galee kaayyoo qabaadha kana sinin jedhu kanaaf dubartii jechuun waan hundaadha. Haadhalleedha obboleetti illalleedha. Har'aan kan naxalaa dhabuu miti anuu namaaf hin ta'a. Galanni ilma waaqayyootiif haa ta'u. Namaaf hin ta'anu. Rakkataa meeqaaf hin ta'anu. Obboleessuma kiyya sanuu kun ta'a garaatti hin jabaadhu. Ishuma sanittuu garaa hin jabaadhu amma. Ishuma sanittuu iyyuu. Sigalee obboleessuma koo sanittuu garaa hin jabaadhu bakka. Maaliif yeroo sana carraadha. Ixaa afaan taakooti an akkas na godhe waaqayyoon karaa baay'eedhaan nama qora ilmi qoramta bakka baay'een si qora waaqayyoon yookaan maatii keetiin si qora yookaan hiriyaa keetiin si qora qoramta jaalalaan illee qoramee jiraane jaalalaan illee miidhameera ilmi dhiirota illee na miidheera kanaafuu inni qo'an namatti ilmi dhiirotis si naqu na miidheera miidhaa kana hin jaamne ilmi dhiirota illee narraan ga'eera daa'ummaa kiyya cillama kanatti keessatti kan na galcheeyyuu ilma dhiiroti. Summi ilmi dhiiraa kanas hin jedhu kanaaf. Hokaa nafa kee barbaada hokaa maallaqa kee barbaada ilmi dhiiraa. Jireenya akkanatti saqaayyee kan hoggaa afuriif cillama keessatti kan nagalche ilma dhiiraa sanidha. Ija isaan argu je'eetiin. Jaalala jechuun badduudha kanas hin jedhe kanaaf. Ija isaan argu. Isarraa baqachuuttiin niitii obboleessa kooti harkatti kufe ishiin immoo caammaa ishii na godhattedha. Caammaa ishii. Na godhatte sanuu kanaaf ilmi dhiiraa jechuun summiidha kana sinin jedhu rabbiif haa galatu har'a garuu kana sinitti haasa'uuf hundi keenya yoo jireenya adda ta'e wayii qabnaa kana jechuu barbaade tanan amma hundiyyuu jijjiirameera maatiin gaafsa na jibbu amma nan jibbu amma akko hin jibbamu amma maallaqa qaba kabirrii qaba fayyaan qaba birriin qaba fayyaan qaba amma maallaqaan qaba amma harkaa kiyyaa kan eeggatu baay'ee jira amma hin jibbamu. Akka geessanii amma hin jibbamu. Obboleessi kiyyaa amma hin jibbu. Amma hora akkatiin har'aa hun argata. Sigalee kaayyoo qabda taanaan waan hunda keessayyuu darbuu dandeessa. Waan beelas hin dandeessa. Abdii boruu qabda taanaan irratti immoo amantaa qabaadhu. Damani waan itti amante san kadhu rabbiin sin didu. Sinin jedheera. Sigalee ani waggaa afuriif
jireenya kanan jedhamne dabarse jireenya kanan jedhamne jiru jireenya kanan jedhamne maarami haadha koo jireenya kanan jedhamne sini galee maqaan kanan jedhamnes naa kennameera maqaa ilma dhiiraatiin sini galee ilma dhiiraa jechuun summiidha summii bofa si hedduu malee sirraa hin deemu laphee kee cabsu malee sirraa hin deemu si cabsa dhiira jechuun gadheedha dhugaa sinin jedha gadhee si galee kanaaf hin dabarti wanni hunduu har'a guyyaa biraati har'a waan biraati ganniin har'a nama biraati ganni kaleessa san namni takka hin beeku taarika kiyya kaleessatu yaadachuun barbaadan unkaan miti ganni kaleessa sanii miti jireenyaan kaleessa dabarsan iyyuu yaadachuun barbaadu ganniin tana baqa tana hanammaa tana xiiqoftuu ammaa tana malee ganni kaleessa neebar yaadachuus hin barbaadu namni akkana yaadachuu hin barbaadu nama duraan jireenya wajjin dabarses yaadachuu hin barbaadu hiriyaa kiyya duraanis yaadachuu hin barbaadu waa takko jire uummata olumaa galatti waan kaleessa ganni yaadachuu hin barbaadu ganniin tana baqa har'a tana ganni har'a maatii ishiiti duutudha ganni har'a ofii istee maatii ishiiti jiraattudha obboleewwan kooti jiraattudha baqa har'a ganni saba ishiiti jiraattudha har'a waan san hundayyuu irraa affadhee otoo akka maatiin nama godhuuti silaa joo maatii keenya jechuun maatii ulfaatadha maatii akkuma waliigalaatitti uummanni Oromoo kun ilmoo isaa hin cunqursa akka badiititti hin cunqursa akka saba biraati miti ummati Oromoo kun ilmoo ofii dhalee kan hin cunqursa keessattuu intala durbaa kan hin cunqursan obboleessi si cunqursa abbaan si cunqursa haati si cunqursa dubbachuu hin dandeessu waan barbaaddisan argachuu hin dandeessu waan barbaaddisan uffachuu hin dandeessu waan barbaaddisan nyaachuu hin dandeessu kaayyoo keessi harka cillameessa maatiin kee beette maatiin kee cillamatti si oofan yeroo tokko fudhanii too maatiin keenya cillamatti si dhoofan dubartiin akka nama kamii ol taatetti si ilaalan dubartiin akka gadaatumta tokkotti ilaallamti dubartii bakka akka wayiigaditti si ilaalan ragaxamti bakka hin ragaxamti nama ol jettee ilaaltu sammuu keetillee saayikooloojii sammuu keetillee si miidha maatiin keenya beette safuudha siin jedhu bakka safuu jecha safuu jedhamtu tokko qabatanii akkati ol jettee hin deemne si godhu akkatti qanaa jettee hin deemne si godhu kan taanati si oofani ijoollee mucayyoon ani wajjin guddadhe hiriyaantii wajjin gudda duuteerti amma biyyoon ishiittaa salphatu sababa maatii irraan kan ka'e mucayyoo sun duuteerti hiriyaantii walumaan guddanne akkuma nu taanta taate haadhaan qabdu duuteerti duute as biyya kana dhufee tan duute ishiidatti mane nan gaddee du'a ishee ona ga'u nan gaddee bakka natti ulfaate maatiin Oromoo kun hin jee bakka dubartii akka wayii gaditti ishii ilaalan isti galee anis odoo geessanii rabbiin koo biratti cimaachuu baadhee himan du'aa'u gaafa meeqaan qorichaa dhugee'u gaafa kirooliksiin kun illee nama najjeesu kirooliksii kanaayyuu dhugeeraani gaafa niitiin obboleessa kootii bayinarraa naan jettu kana kirooliksiidhaa dhugeeraani sinii jiqeelee bayinarraa ishiin naan jennaan gixxim godhee dhugeera naa waa takko nan godheen mataa nukkubsine abboonne na sifanaa ta'uu akka sifanaa ta'uu na biyyatti illee qoricha dhugeera gaafa daamaraa gaafa buhee daamaraa qoricha dhugeera biyyatti illee waa takko manos hin godhu kanaaf akkasii sinin ja'a naman gashaama hoo akkatti nu laaltan kana akkuma maatii sooressa irraa dhalannee akkas guddanne isinitti fakkaatina ijoollee chaalenjii baay'ee jira dhala ilma namaa keessa nama bifa isaa beekta malee doddobbee isaa hin beektu chaalenjii baay'ee jira jireenya kee keessa chaalenjii kanan jedhama barumsa kee dhiiste har'a warri wajjin geessanii wajjin barachaa turre har'a kan baristii jiru kun baristii jira kun immoo zamachaa deemee du'eera Abiyyi Ahmed duraa ajjeeseera waaqayyo isaa ol kaa'u ijoolleen geessanii wajjin barachaa turre ijoollee meeqa du'e ijoolleen naannoo keenya ijoolleen wajjin barachaa turre ajjeesee Abiyyi Ahmed fuudhee wayyaaniin ajjeesteerti kun du'ee jira kun immoo baristii kana jira kun immoo bakka duriyyee ta'anii buuka'anii borjaa ja'anii jiru ani immoo san hunda keessa amma guddicha abbaa kooti ayyaana abbaa san hunda keessa na dabarse